Amiin. Duraan dursee kabajamtoota keessummoota keenyaa, kabajamtoota ustaazota keenya fi barattoota markaza gara garaa irraa dhuftanii fi akkasuma kabajamoo ustaaza keenya qaalii fi gaarii Ustaaz Anal Muslimii fi barattoota keenya maraan baga eebba barattootaa yookiin katmii Kalaamu Rahmaaniin isin gahee, baga geenyee, baga geessan isiniin jechaa, asumaan gara qophii kiyyaatti ce'aa, na waliin turtii gaarii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Baga nagaan dhuftan keessummoonni hunduu, kan bahaa kan dhihaa, akkam nagaa jirtu? Kan bahaa kan dhihaa, akkam nagaa jirtu? Isin simanneerra, iddoo nuuf qabadhaa, soofaa gubbaa taa'aa, yoo feetan hirkadhaa, gosa nyaataa irraa kan feetan filadhaa, dammaaf dhadhaa nyaadhaa, aannanis unadhaa, dammaaf dhadhaa nyaadhaa, aannanis unadhaa. Lallaafolleen jiru, feetan ajajadhaa, guyyaan kan gammachuu, kan milkii, kan risqii, nashaaxaa taphadhaa, nasihaa nuuf qabdan nu biraan gahadhaa. Nasihaa nuuf qabdan nu biraan gahadhaa. Qophiin keenya heddu, obsaan dhaggeeffadhaa. Naam. Qophiin keenya heddu, obsaan dhaggeeffadhaa. Tartiibni qophichaa anumaan jalqaba. Walaloo gabaabduu takkan isiniif qaba, yaadan na qaqqaba. Walaloo kiyyallee mata dureen isaa Qur'aana Rabbii ibsa. Qur'aanni daaw'itii Muslima maraati, kan keessatti uf laalu ilmi Muslimaati, uummamaan nu badhaase Rabbiin aalamaati, uummamaan nu badhaase Rabbiin aalamaati. Qur'aanni ifaadha, ifaa duniyaaf aakiraa, yaa kalaama Rabbii caalaa waa hundarraa, maaltu siin qixxaata addunyaa kanarraa, maaltu siif qixxaata addunyaa kanarraa. Guutuu hir'uun qabne kalaama Rabbichaa, addunyaaf si ibsuuf annan dhabe jecha, addunyaaf si ibsuuf annan dhabe jecha. Raahaa qalbiif qaamaa yaa Qur'aana Rabbii, yaa jecha mi'aawaa nama seenu galbii, yaa jecha mi'aawaa nama seenu galbii. Jechi dogongoraa keessatti mul'atu yaa kalaama Rabbii kan namuu jaalatu, yaa kalaama Rabbii kan namuu jaalatu. Namni Qur'aan baratee meekamtuu rakkatee, duniyaas milkaahee jannatas argatee, duniyaas milkaahee jannatas argatee. Bu'aan Qur'aana baruu yoom kana qofa tahee, namoota meeqatu bakka guddaa gahee, inni kun doktora, kun saayintistii tahee, inni kun doktora, kun saayintistii ta'e. Koottaa ni barannaa obboleessa kiyya, kootta ni barannaa obboleettii tiyya, namoota meeqatu miidiyaa irraa iyya, Rabbiin haa qajeelchuu, araarama kadhaaf rabbalaalaa kiyya, araarama kadhaaf rabbalaalaa kiyya. Warreen barattanii eebbatti geessanii, congratulation hundumti keessanii, congratulation hundumti keessanii. Bu'aa bayii hedduu keessa dabartanii, rakkinnaaf bal'inna hedduu agartanii, kunoo guyyaa har'aa eebbatti geessanii, baga gammaddanii hundumti keessanii, baga gammaddanii hundumti keessanii. Asiifachi fiigaa, takka na'am jechaa, takka ustaaz jechaa, takka maayikii qabataa, iddoo isaa dagataa, bakka kaahuun hin malletti jawwaala darbataa. Waa'ee keessan ibsuuf arraban na sodaata, onneen na rifata, mee maalumaan ibsu jechan na hanqata, mee maalumaan ibsu jechan na hanqata. Markaba waa hundaa yoo jedhe ni xiqqaata, obsituu waa maraa, jajjabduu akka feerroo, xankirinnaa qirii, borsituu haadha qeerroo, xankirinnaa qirii, borsituu haadha qeerroo. Jabaadhaa baradhaa, harka wal qabadhaa, irree jabeeffadhaa, eessumaa ni geettu. Abdii rabbalaalaa, wadafiit ነው እንጂ የለም ወደ ኋላ። Namni diin barate abbaa fedhe caalaa. Namni diin barate abbaa fedhe caalaa. Eenyumaa argatee carraan ናም ዲን የተማረ ሰው Eenyumaa argate carraa nuti argannee dunyaa qofaa miti diininis guddannee qaama qofaa miti ilmiinis furdannee qaama qofaa miti ilmiinis furdannee. Koottatii baradhaa warreen hin barannee carraan iimoo kuni akkas hin dabarree carraan iimoo kuni akkas hin dabarree. Kanatti aansuudhaan gaafii takkan qaba deebiin na qaqqabaa gaafiin kiyyallee. Maddi beekumsaa kan diinan ijaarame galmi wallaalaan hundi keessatti qarame. Hayyuun hayyummaadhaan seenan isa faarse isa doktortoota hedduu eebbisiisee baase isa ba'aa hunda baatu bar seenaa rirmi nyaatu eenyu malaataa eenyuun si fakkaataa yoonan taa'ee kaase. ምስጋና ይገባው ለውዱ ኡስታዜ ምስጋና ይገባው ለውዱ ኡስታዜ። ብዙ ነው አላሁ አክበር ናም ብዙ ነው ውለታ ከኛ የዋልክልን በዚህ ውብ ዲናችን ብርቱ እንድንሆን ለጊዜ ሳሳሳ ምንም ሳይበገርክ የረሱልን ሱና ለእኛ እያስተማርክ ሐዲሱን ተንትነክ አንብበክ እየፈሰርክ አብዝቶ ይክፈልክ አላህ ኸይር ጀዛክ። አብዝቶ ይክፈልክ አላህ ኸይር ጀዛክ። አንድም አላሁ ሳይሰለች አክበር አንድም ሳይሰለቸክ ለኛ እየለፋክ አንተ እኮ ለኛ ውድ ስጦታ ነክ። አንተ እኮ ለኛ ውድ ስጦታ ነክ። Qartuu sammuu tiyyaa ifaa jiruu kiyyaa agarsiisaa karaa mijeessaa waa maraa mee maal jedheen faarsaa naa himaa adaraa mee maal jedheen faarsaa naa himaa adaraa. Warqiif meettii jedhuu ni xiqqaataa bara saddeettan jannataa yaa rabbii naa baniif adaraa saddeettan jannataa yaa rabbii naa baniif adaraa. Angammannaan gammadee gaddinaan gadditee angammannaan gammaddee gaddinaan gadditee rakkoo beelaf dheebuu na waliin argitee bu'aa bayii maraa anaaf dabarsitee bu'aa bayii maraa anaaf dabarsitee. Qur'aanas balleessu takkaa nan ifattu amshiirii naan jetta osomaa agartuu amshiirii naan jetta osomaa agartuu. Baratallee naareef hin aartu gonkumaa ija takkaan laaltaa hin qabdu gandummaa ija takkaan laaltaa hin qabdu gandummaa. Waa ifallee hin qabdu shabakas si darba ol baataa gabbuuta daatama hoo sila mee meequmaan guuttaa daatama hoo sila mee meequmaan guuttaa. Yeroo xiqqoo keessatti jijjiirama kan kee rabbiin na haa agarsiisu. Rizqii dhuma hin qabne sitti gad haa dhiisu. Duniyaaf aakiraan si haa qananiisu. Duniyaaf aakiraan si haa qananiisu. Seenaa ustaazii koo kam himee kam dhiisu akhlaaqa qabeessa kolfa hin baay'isu hawwii guddaa qaba sunnaa diddiriirsuuf hawwii guddaa qaba sunnaa diddiriirsuuf. Ustaazonni imoo barmarummaa gaarii muraada guutii fi zawjan tayyibaa warisqan halaalii alaamanaan sa'aanamaan yaa rabbii ijaarii alaamanaan sa'aanamaan yaa rabbii ijaarii. Jazaa ustaazota አላሁ አክበር ናም Jazaa ustaazotaa rabbummaan haa baasu imoo qofaa miti kallattii hundarraan beekumsa tamsaasu. Karaa waasaapparraa karaa teelegiraamaa feetu chaanaaliidhaan liinkii gadi dha'i balballi banaadha. Alhamdulillaahi jedhi barkuni niimadha. Alhamdulillaahi jedhi. Bar kuni niimadha. Kana qofaa miti qabsoon ustaazotaa ganaa itti fufa. Maashaallaa jedha mee itti naa tufa. Tajaraa oluma aduwwiin ni kufa. Tajaraa oluma aduwwiin ni kufa. Takbiir. Allahu akbar. Sila maa hassadduu maalumaaf dadhabduu sila hin agartuu rabbi itti kenne ilmii ilmatti dabartuu rabbi itti kenne ilmii ilmatti dabartuu. Waa'ee ustaazotaa asumattan dhaaba yeroon tiyya geesse mee maaluma gaabbiti harmeen isaan deesse mee maaluma gaabbiti harmeen isaan deesse. Niimaa dhuma hin qabne Qur'aana barsiiftee jaannata addunyaa keessa isaan keesse jaannata addunyaa keessa isaan keesse. Osoo ufiin barin barjara barsiiftee diina fi duniyaan bakka guddaan geesse diina fi duniyaan bakka guddaan geesse. Sunnaa gaarii qaba ustaazii koo qaaliin irraa baratanii warri namiirranii aarsaa guddaa qabu jamaaliif tamiimanii aarsaa guddaa qabu jamaaliif tamiimanii. Yoo feene qu'annee yoo feene baafannee wanta nuu gallellee jaruma gaafannee nutti agarsiisanii karaa sirriidhanii dabalee haa kennuuf ilmii ilmiirranii dabalee haa kennuuf ilmii ilmiirranii. Kana qofaa miti ganama guddifni tole namuu addaan qaba kootaa ummii Siraajii fi ummii Ismaa'ilis ni qabna hayyoota. Warra mudhii hidhatee qabsoo diinaaf hiriiru warra rakkoo markazaa barmariin nuu furu warra rakkoo markazaa barmariin nuu furu. Jara kan boodatti hafe bar gorsee kakaasu jazaa jara kanaa rabbummaan haa baasu jazaa jara kanaa rabbummaan haa baasu. Seenaa Izzatul Islaam osoo hunda kaase Piroofeesar Obsinaan Infaa eebbisiisee baase. Piroofeesar Obsinaan Infaa eebbisiisee baase. Eebbisiisee baasee kennee fi ramaddii huruufa barsiisuudhaan bar beekamtii qabdi. Huruufa barsiisuudhaan bar beekamtii qabdi. Namuu gahee qaba. Kennaa kaaliqaati. Saajin Najaatillee qorattuu yakkaati. Saajin Najaatillee qorattuu yakkaati. Homa dhabnee hin qabnu shukrii rabbii guddaa doktortootas qabna ispeeshaalistii hundaan doktortootas qabna ispeeshaalistii hundaan. Adeemsi Izzatul Islaam baay'ee gammachiisa. Guddinaaf tattaafata. Hedduu hawwiin isaa eda'uu balleessaa meembarsii guddisaa eda'uu balleessaa meembarsii guddisaa. Asumattan dhaaba yeroon tiyya geesse dhiifama naaf godha waan ani balleesse ustaazana Allahu akbar. Na'am. Ustaazanal Muslimi kan markaza koo hundeesse du'aa'ii naa godhiif hammuma dandeesse rabbiin irraa haa qeebaluu isaanirraa haa jaalatu caaltuu jannatul firdoosiin keessa isaan haa kaayatu caaltuu jannatul firdoosiin keessa isaan haa kaayatu. Salaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu waan na dhageeffattaniif galatooma. Allahu akbar. Jaatii sanaa soqa insha Allahu ta'ala bakka kanallee gaa qoratee gaafatu. Allahu akbar.